Aan wal simattu yoo jiraatte, isiinuu qaraa ta Islaamaati. Isin maanuu duruu ta Islaamaati. Aadaa ta biraa ammoo ta Islaamaa ta hin ta'in ta sabab tokkoollee hin jirtu. Ta Islaamaa ta hin ta'in, ta Islaamummaa irraa haftee, Rabbiin Islaamummaa irraa nurraa hambisee, ummanni beekee Islaamummatti guutee itti fayyadamu hin jirtu. Aadaan Islaamummaa irraa haganatu hanqate, aadaa Islaamaa keessaa tanatu Islaamummaa irraa hanqate, tana itti guuttanna wanni jedhamu hin jiru. Aadaan Islaamaa guutu, amantiin Islaamaa guutu, Rabbi guutee nuu kenneera. Nu hanqinna itti guunnu hin qabnu. Aadama Islaamaa tanatti maxxanuu. Yoo ummata Oromoo keessa aadaan takka ta jiraatte ta Islaamaati sunu. Bareedduu yoo jiraatte ta Islaamaati duruu. Kanaafuu Islaamummaa keessatti argannaa sanillee wanni Islaamummaa keessa achi fiignee raasaa wali qoncuuf hin jirtu. Kanaafuu maqaa aadaa tiin akka hin dogoggorre karaa kanallee haa eeggannu jechuu barbaadeeti. Rabbiin khayrii nu haa qunnamsiisu. Dilii irraa Rabbi nu haa tiysu. Cubbuu irraa Rabbi nu haa tiysu. Aadaa jaahilaa irraa Rabbi nu haa tiysu. Sanama warra gabbaru irraa Rabbi naga nu haa baasu. Jechuun maali wanni jedheefi, sanama gabbaraa jira namni kun, ummanni sun warra sanama gabbaru waliin warra dhaabatu Rabbi nu hin godhini, irraa Rabbi nu haa dachaasu. Ta hafteen, ta irraa hafteen, ta hanqatteen ammallee deebinee walitti dachaana. Gaafii yoo qabaattan karama ta'een karaa miidiyaa kanaatiillee taatu dhiyeeffachuu dandeettan, barreeffachuullee dandeettan, deebiifaan ammoo qophii. Waa'ee sirna Gadaa irraa ilaalchisee kana fakkaata. Waa'ee ilmii diinii Islaamaa ilaalchisee ulumaa'ii isinii afeerra. Yoo barbaaddan karama ta'een karama miidiyaa jiru maraanu dhuftanii ulumaa'ii irraa barachuu dandeettan. Alhamdulillah, Rabbiin waa maraa laaffisee jira. Waan gara seera Gada'aa ka ambi qoradne jedhanii lafa kaahanii siin dogoggorsan kana, haalli jiru kana fakkaata. Dhugaa Rabbii ta haqaa san dubbachuuf, ka ta haqaa san ta dhugaa Rabbii san dubbachuuf, waa'ee warri keennaa fi nuyi warra Bokkuu jechaa kana wanni kaasee dura kaasee dubbadheefi, hundeen tun, bu'uurri kun, ragaan tun eessaa qabda waan jedhu nama gaafatuuf akka deebii ta'uuf. Kanaafuuyyuu haala kana akka naa hubattan, akka nu maraafuu walii hubannu, an bu'uura san irraa ka'ee sirni Gadaa maal akka fakkaatu lafa kaaye, waan hin jirre hin keenne, waan jiru kaaye, waan isaan qaban kaaye. Kanaafuu haala kana akka hubattan, yoo asirraa gaafii qabaattan dhiheeffachuu dandeettan, barreeffachuullee dandeettan, deebiifillee anillee qophii. Rabbiin kheyrii ammallee nu haa qunnamsiisu. Rabbiin Islaamummaa irratti nu haa sabachiisu. Islaamummaa irra nu haa itichu. Aman karaan dhugaa, karaan addunyaa akiraa milkii ammoo, milkii addunyaa akiraa karaa diinii Rabbiiti, karaa Islaamummaati. Ammallee deddeebinee wanni dubbannu sani. Karaan biraa jaahilummaa. Gad deebinee dukkanatti Rabbi nun deebisin. Gad deebisee Rabbi dukkanatti nun naqin. Dukkanarraa ifatti nu baasee deebisee dukkana Rabbi nun deebisin. Diqqeenna kanallee Rabbi jalaa nu haa baasu. Gabrummaa mootummaa Wayyaanee ummata keenna funyaan irra ejjattee ittiin taphataaru kanallee, nu'uu warra Rabbiin gabbaru taanee, karaa Rabbii deebi'u taanee, eega Rabbitti deebinee ammoo ummata wal qabatee, Rabbiif jecha wal qabatee, wal jaalatee, wal ammatee, wal ijaaree diina san ufirraa buqqisu nu haa godhu. Yoo tana qofa najjaana. Yoo tana qofa bakka geenna. Yoo kaaniif ammoo dallansuun Rabbi nurra jirti. Rabbiin dhiifnee waan biraa ibaadaa jirra. Ibaadaa karaa Rabbii nuu hin hayyaminitti dalaga'a akkamitti Rabbiin bakkaan nu gaha jennee amanna duuba? Pheenxeen ammoo nuun taphataarti. Waan nuun taphattu, kufriin nuun taphattu tana, tapha kana jalaa keessaa akka gallu amaanaa isiniin jedha. Rabbiin khayrii nu haa qunnamsiisu. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Ta'aalaa Wabarakaatuhu. Nagaan naa turaa yeroof.